আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু আশামা হারকাফুনে আকাম জিরতান ইলমান রমো বাগান গজিরাতান সিনিন জেডা ফাইয়ুমা কুন শাশে তুবিদা নামোন শাশে তুব মাতি তাতান লাতোমা নামোন শাশে তুব বিন ইউটিউব গেসে গলতানি সার্চ গোতানি শাশে তুব ওজেতান শাশে তুব নামাবা ইতুবনা তেরা গরু ইন্নি কিয়া isa kana jechuudha shaashee tuubi kituuba keessa seenna shaashee tuubi jennee rabbareessina shaashee tuub hojjenni sarchoo goone isa hedduu ni bayaa ol harkistanii kiyya isa kana jechaadha isa kana kiyya isa kana ragadhooftanii shaashee tuubi kana namoonni isa kana hin beekne laayik sheer sabiskiraayib godhaa walii qooda barnoota guddaa asirraa argattu waa hedduutu asirratti gadhiifamee jira wantoota aappii adda addaatiin wal qabatan akkaataa fayyadama bilbila wanta isin rakkisu waan gara garaa asirratti gadhiisee jira isa kana deemtanii daawwattanii laayik sheer sabiskiraayib akka gootan abdii qaba har'ammoo qabadhee kan isinii dhiyaadhe waayee barreeffamaati barreeffamni hedduu namni geenye dubbisallee jaalatu barreeffama dheeraa dubbisuu hin nuuffaa yoo dubbises wadhakkaadhaan ga'ee dhiisaa ijji dhukkubuu danda'aa hiifachuu danda'aa barreeffama kana namoonni rakkina ijaa qabdan yoo waa dubbistan ijji sun dhukkubdu qubeen xixiqqaachuu irraa qubeen tuni yoo xiqqaatteette sirriitti ijji nama dhukkubdi waan keessatti gadi fagaatee jiruuf kanaaf akkuma jedhamu qubeen kunin wantoota ija miidhan keessa wantoota miidhaa jirraa gahan keessa barreeffamni isa tokko fakkeennaafi waa afur jedhanii waa afur ijarraa miidhaa gahaa jedhan tokko miila qullaa deemuu jedhu miila qullaa namni yeroo ammaa deemu hin jiru miila qullaa yoo deemte hiddi lukaa kun miila irraa kaasee mataatti haga ijaatti wal qabata yoo miila qullaa deemte ijji miidhamti jedhamu inni lammaffaan ammoo nama argaa isaa hin feene nama tokko yoo jibbite yoo argaa isa arguu hin feene mataas dhukkuba ijji kan keessa arguu hin barbaadu ijji si miidhamti inni sadaffaan ammoo imimmaan irra deddeebanii boo'u yoo ta'e miidhaa jirraan gaa kunis arfaffaan ammoo barreeffamaa jecha barreeffama kana warri moobaayila fayyadamtan barreeffama kana dubbisuu feetu garuu barreeffama dubbisuu barbaaddan ijji isin dhukkubaa sababa qubeen xixiqqaachuu irraa barreeffamni xixiqqaachuu irraa barreeffama moobaayila irra jiru kana akkamitti gugurdisnee fayyadamna kan jedhu akkaataa barreeffama bilbilaa guddisaniitti dubbisuu dandeenyu isinitti agarsiisa nafaana bu'aa isiniin jedha inni biroo ammoo ammas akkaataa barreeffama istaayilii garaagaraatti itti barreessanis keessa isinii baha sitiingii deemna sitiingiin isa kana namni martuun beekan jedhee abdii qaba ol harkisnee hoo jenne accessibility kan jedhu kana jecha accessibility isa kana irra gadhoofna achi booda maaltu nu baha barreeffama kanneen tunuu ba'a kanaafuu maal dhoofnaa isa kana visibility enhancement kan jedhu kana asirratti dhoofna yoo dhoofne bakkitti qubee gugurdisannaan as jira jechaadha qubee kaybardii bilbila irratti bifa jijjiiruu waa hedduu asirraa argitu akkaataa qubeetti guddisan isinitti agarsiisa nafaana bu'a jala kana gadi buunee font size and style qubee guddisuu fi style garaagaraatiin barreessuudha isa kana irra gadhoofna yoo isa kana gadhoofne as jira jechaadha bakka kana dhuunnee kanneen qubaan harkifna jecha yoo qeessuu barbaadne akkana agarsiisina akkana gadi finna mallattoo bulee tana gara gadi finna yoo asirra waa guddatu barbaadne akkana ulfinna jecha garana
daran ulfinnaa jechuudha. Qubaa ol arkifnaan asirra dhaabna. Amma qubee barreeffama gurguddatee jira jechuudha. Mi'a barreeffama gurguddifnee haa laallu. As keessaan baana barreeffama fakkii namee FB irraa seenne ilaallu. Barreeffama namootaa ammoo ilaallu. Gurguddatee namatti mul'atacha barreeffamni fakkeennaa fi FB'n keessa kana. Barreeffama ilaalam sirriitti mul'ata. Namni rakkina ijaa qabu barreeffama gurguddaa kan sirriitti dubbisacha rakkoo ijaan qabu takka. Ni mul'ata sirriitti. Kun iskiriinshuutidha. Kun barreeffama ilaala. Namni kamuu mootummaan biyya bulchaa jiru maal jedhu kun sirriitti gurguddatee mul'ataa jecha namatti. Kanaafuu bifa kanaan barreeffama guddisnee bilbila keenyarra fayyadamuu dandeenya. Namoonni rakkina ijaa qabdanii jechuu barbaadeeti. Guduba deemnee namni xiqqeessaa rakkoo ijaa waan hin qabnee fi sitiingii deemna. Sitiingii yoo deemne lalarkifna. Assessibiliitii kan jedhu kan as dhufna. Isa raggadhoofna. Achi booda isa kana dhoofna. Isa kana jecha. Isa raggadhoofne ol harkisna. Naannoo kana dhufne. Fonti istaal kan jedhu kanarra dhoofna. Achi booda hin xiqqeessa jecha. Akkana gara wal akkaatti deebisa. Barreeffamni akkanatti wal akka rakkas dhufa. Yookiin akkan xiqqoo. Bes asirratti dhaabna jechaadha. Isa kana inni biroo ammoo wantiidha. Inni biroo ammoo bifa jechaadha. Bifa kalaar kan jedhu kana. Bifa kana jijjiiruu barbaadde reedi oranjiidha. Yeloo giriin jedha. Mobaayilaa iskiriin isaa barreeffama jijjiiruu barbaadde isa kana oonii gootaa jechuudha. Bilbilama keessa baanee olaallu. Bilbilli keenya iskiriin isaa gurraacha dheeracha ilaala. Iskiriin isaa akkana nama bareeda. Halluu adda addaatti jijjiirassuu ni dandeessani. Bifa kanaan fayyadamuu dandeessu jechuudha. Inni biroo ammoo masasuma keessatti deebina. Assessibiliitii maduraa irratti deebine. Gadi qabna. Achi booda isa kana bira dhumna. Irraa qabna jechaadha. Asirratti barreessani. Kalarii kana ofii goona jecha asitti. Inni biroo ammoo iskiriin zoomii. Zoomii sirriitti akka barreeffame sirriitti mul'atu kanas akkana gootee guddistaa jechaadha. Iskiriinii irratti barreeffame akka guddatee si mul'atu barbaadde akkana goota. Akkaatti inni xiqqaata. Kanaan ofitti ammoo guddata jechaadha. Bifa kanaan fayyadamna. Inni biroo ammoo barreeffamni adda addaa istaayilii garaagaraatiin barreessuudhaaf aappii kamiin gabboofanna seetanii istaayil teekistii kan jedhu kana gabboofanna. Pileestoorii seenna. Pileestoorii seennee asirratti istaayilish teekistii jennee sachi goona. Anama akka gabbusee jiru isa kana natti tolee kan jiru isa kana gadi buufattanii an buusee waan jiruuf. Appideetii godhinaan jedha. Appideetii ta'aa jira. Barreeffama kana akkamitti bifa adda addaatiin barreessina hoo jenne waatsaappii seenee isinitti agarsiisu. Appichi duraanuu gabbeera. Isa kana appichi mee waatsaappii irra seenee fakkeennaa fi barreeffama tokko barreessu fakkeennaa fi akkam jirtaa? Akkam naga jirtaa? Baga naga jiraatte dhee barreessa. Osoo okee bakka tanaan dhayin maal tuqaa? Aappiin kun si waliin deema jechuudha. Barreeffama waliin barreessituu yeroo hundaa si waliin deema. Mala kunuun isa kana aappii argaattanii aappichi kun si waliin deema jecha. Isa ragadhooftaa? Yoo gadhoofte as bakka qubeen jirtu kana dhuftee fayyadamta.
isa kana godhoofte sorry nekkala deemu isa kana godhoofta isa kana godhoofte wattu as bakka qubee aa jedhu kana irra godhoofta marifa bareechuudhaaf istaalish teksti istaala adda addaatiin jirachaa fakkeenna qubee gurdisee barreessuu barbaadde lakkoofsa 115 irra kajeefa godhooftachaa amalaal barreeffamni guddate jechaa jijjiruu barbaadde kana jechaa dhibba kudha jaha bolle akkasi gurdata akkasuma bareedaa bifa adda addaa jijjiirataa ka qulfii qabu kanneen hin banne isa banuudhaaf qulfii kana godhoofte beeksisni xiqqoo hin taphachiista ajiboota sii banamaa jechaadha fakkeenya xiqqeessitee barreessuu barbaadde bifa kanaan jechaa kun akkanatti barreessanii jechuu isa kana fayyadamanii galatoomaa ulfaadhaa yeroo biraa waan biraa qabadhee isin yaa gadi yaadhutti nagahaa fi fayyaan